Egaa kottaa har'aa sanduuchin hojjechuu hedaan isiniin jedha. Sittan daaqqoo affeelee bilcheecheen jira. Chicken sadirii jedha jechuudha kanan hojjedhu. Ergan bilcheechee warradheen booda akkanatti isaas addaan kukkutee tanan jechuudha kanan hojjedhu. Kanaaf haga xumuraatti na faana turaan isiniin jedha. Asitti ani shunkurtii taqolallaan jira yeroo murmuramne waraabnee. Kanaaf asitti kunoo hindaaqqatti tiyya fideetti naqadheen jira. Garuu hindaaqqoon bilchaatee jira. Qulleetii wajjiniin hojjechuudhaaf malee dura bilcheecheen jira jechuudha hindaaqqoodha. Sana booddee shunkurtiidha waliin maaknaan isiniin jedha. Kan kanarraa hafe nagaa jirtu, nagaa waqaa isin gaafanneen isiniin jedha hordoftoota koo'i. YouTube chaanaalii kiyya subscribe naaf godhaa, baduu kootiin immoo dhiifaman isiniin jedha. Hojuma biyya arabaa kanan na barleeche, kanaafan isin jalaa bade. Asitti loomii itti cuuffachuudha. Bishaan loomiin barbaachisaa. Asitti bishaan loomiin cuuffaa jiraan isiniin jedha. Xiqqoo shamarran akka jedhuuf jechuudha. Amma firaata afaan qopheeffachaa jiran isiniin jedha hordoftoota koo. Loomii tokkon itti godha jechuudha asirratti. Bishaan loomii tokko muluudha. Kanaaf akkasin isiniin jedha hordoftoota koo. Asitti immoo isa kana jechuudha. Qimamiin biraatti hin godhamu, isa kana bichaadha. Kanatti godhamu. Isa kana haga sirriitti diimatutti jechuudha. Kanan itti naqu. Isa kanaaf rommaan bichaadha kan itti godhamu. Rommaan cimmaaqee rommaaniti jechuudha kan itti godhu. Asitti cimmaaqee rommaanii fidee tanan jira. Loomidha, cimmaaqee rommaaniti. Shunkurtii adii fi qulleetii kana bichaadha kan itti godhamu malee qimamiin biraa akka sanduuchi kaanii itti hin godhamu jechuudha. Kanaaf haga xumuraatti na faana turaan isiniin jedha. Asitti shunkurtii adii fi zijimbila xiqqoo. Zijimbila fireeshii fi shunkurtii adiidha jechuudha walitti. Kanan qopheeffadhee hojjechaa kaameraa waraabuun immoo baay'ee ulfaata dhugaa Waaqayyo. Kanaaf kana fakkaatan isiniin jedha. Asitti kun waliin makaan jira. Daaqqoon sila dura bilchaate fuu qimamoo isaatiin wal makuudhaaf jechuudha kanan asitti. Gaazii xiqqoo shiqannas godheetu jechuudha. Baay'ee tokko mi'aan isiniin jedha. Haga xumuraatti na faana turaan affeerraa kooteeraa tas isin affeeree hin hafinaa. Hin geenye jechuudha, asitti hin diimanne, gidditti dabalamuu qaba. Itti cammaruun qaba waan ta'eef. Amma diimatee jira jechuudha. Romaan itti dabaladhe jechuudha. Hin diimanneef xiqqoo shinaafee waan ta'eef giddu romaan itti dabalamuu qaba cimmaaqin isaa jechuudha. Kana booddee soogidda, ashaboo jechuudha. Ashaboo isa xiqqoo barbaada, maaliif romaaniin sukkaara waan ta'eef baay'inaan ittiin godhamu haguma xiqqoodhaaf jechuudha. Amma walitti maknee shitti goona jechuudha. Akka inni qimamoota isaatiin wal fudhatu. Abidda keenya qannis godhannee too jala isaa bishaan hin qabu waan ta'eef akka nu jalaaf hin gubanneef. Bakka kanatti takkitti takkatu keessatti naa laafe sirriitti faraffaramne waan ta'eef. Asitti kunoo geechiseen jira, amma galabbaxeen jira karaa meeshaa hojjechuudhaaf isiniin jedha. Asitti dinnichaan xabbasamee qophaa'ee jira. Asitti san kobsi kobsi libnaanidha kanan hojjedhu. Asitti kobsi libnaan hin qophaa'ee. Asitti immoo yuti labna labnaa isa kana jechuudha kan itti makamu roobii guuxii tokko, shunkurtii adii mataa lama jechuudha, firee lama, firee lama faaqqameetu itti godhama. San booda immoo yuti maqaan isaa na jalaa bade, xahiniyyee jechuudha. Xahiniyyeetti gootanii loomii ammas deebitanii isa kanattis loomii tokko hin cuuffama isiniin jechuudha. Asitti kunoo xaqallaluudhaaf qophaa'een jiran isiniin jedha hordoftoota koo. San kobusii kana bakka lamatti baastu jechuudha. Ani isa kana tokkoon hojjedhee tanaan muluu isaa garaa keessatti hojjedhee tanaan na jalaa guddatee booda immoo qola tokko bichaadhaan nan hojjedhe jechuudha. Sanduuchi tokkicha bakka lamatti baase. Sana booddee dinnicha isa xabbasamee lafa jirutti godhanna. Akkanatti hojjedhe garuu ana na jalaa furdatee qola takka qofaan hojjechuu barbaachisa. Ni guddata waan ta'eef. Kana fakkaata. Isa lamaaniin hojjettan jechuudha. Qola takkaan hojjettan immoo baay'ee tokko namatti tola. Asitti immoo goddanyaa xiyyatu hojjechaa jira. Na gargaarte jechuudha. Yeroo hojii hin qabne wal gargaarreetti kan hojjennu. Isiniin jedha goddanyaa akkana Waaqayyo isiniif haa kennu isiniin jedha hordoftoota koo. Ishiin zeegaa biraa ani zeegaa biraa garuu akka tokkotti waliin jiraanna. Waaqayyoof galannaa ta'u yeroo hundaayyuu gargar hin baanu, bakka hojiin koo baay'atetti ni dhufti ni na qarqaartin isiniin jedha. Amma sanduuchi waliin xaqallalaa jirra jechuudha ishee wajjiniin. Kanaaf yuutuuba kiyya immoo na jajjabeessaa, wal haa jajjabeessinu isiniin jedha. Anis baay'inaan hojjechaa hin jiru, hojiidhaan biizii ta'e waan ta'eef amma qola tokko nan hojjedha jechuudha asitti. Inni duraa na jalaa guddate waan ta'eef hin barbaadamu, inni kan qola takkaa kana qofa barbaadu jechuudha. Hin jaalatani warri keenya sanduuchi gurguddaa. Kanaaf eegiddi qola tokkoon hojjechuu hin qaba jechuudha. Inni ciccitaa waan ta'eef kobusii xiqqoo tana waan taateef inni yeroo illee banitti gootan inni dhodhowaa. Kanaaf ani lamaan dabalii bakka tokko hojjechuu barbaade garuu naaf hin mijanne, tokkotti deebi'een jira isiniin jedha hordoftoota koo. Asitti immoo hojii mul'achuu natti toluu dide, gara kootitti fide jechuudha dinnicha. Akkanatti dhiyaatuuf jechuudha. Kanaaf wal haa jajjabeessinuun isiniin jedha hordoftoota koo. Nyaachuudhaaf qophaa'een jira, hojjedhee osoo hin xumuriin dursa nyaachuu barbaade. Silas osoo nan hin qammasne isaantu nyaatati malee dursa nyaadhetu manitti geessa. Kanaaf hunduma keessanuu isin affeeran jiran isiniin jedha. Koottaa hin hafinaa, iraata gargaraatirraa qopheecheen isiniin jedha. Maatii baay'ee qabna waan ta'eef daddafamee too hin dhumatu. Mana maatiin baay'atutti baay'ee ulfaata dhugaa Waaqayyoo nyaata hojjechuun yaa ta'u jechuma malee. Baay'ee ulfaatan isiniin jedha hordoftoota koo'ii. Warri nyaata hojjettan ni beektu, mana maatiin baay'een jiru. Kanaaf laayikii sheer naaf gochuun hin dagatinaa isiniin jedha hordoftoota koo. Hanga qophii biraatu walitti deebinutti nagaan naaf turaan isiniin jedha. Hin badu, amma yeroo tokko tokko nan dhufa, naan mijachuu dide waan ta'eef hedduu biiziidha. Amma yeroo qorraa kana immoo baay'ee ulfaata kushinaa keessa hojjechuun, nyaata qopheessuun, garuu waraabuun natti hin tolle. Kanaaf anis hin jalaa badeen isiniin jedha. Walaa jajjabeessinuu, nu jajjabeessaan isiniin jedha hordoftoota koo. Hedduun isin jaaladha, galatoomadha. Lafa jirtanitti Waaqayyo isin waliin haa jiraatu. Like naaf gochuun dagatinaa, warra haarawaa taatan immoo subscribe godhaa isiniin jedha. Bye bye. Kanaaf nagaan naaf turaa. Kana fakkaata isiniin jedha hordoftoota koo. Xumureen jira amma, kunoo xaqallalamee dhumee jira. Kanaaf waan na daawwattaniif galatoomaa. Like kanaaf gochuun dagatinaa isiniin jedha. Bye.